Ashama akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaan jira galata rabbii. Mucayyoo kana kaleessa baay'een gadda viidiyoo wayii hojjedhe falmaan ture. Caaltuun akkamittiin barbaree obaasti ilma namaa miti ishee maaliif gubdii jedhanillee warruma falmu waliin falmaa ture. Baga falme. Innaa achitti falmuu koof hin gaabbu garuu viidiyoo caaltuun waraabde sanarratti sagalee mucayyoo sana ageessiste. Yeroo mucayyoon sun namaaf sagalee qabdee akka caaltuu fi muktaar wal jibban hin godha. Nama itti araaramu fakkaadhee mana caaltuu deema yeroo isheen jettee sagalee ishee dhaggeeffadhe dhugaa rabbi baay'ee kana ajaa'ibde ilmi namaa kun qoy maali akkamiin akkasitti garaa walitti jabaata jedhan. Amma mucayyoon kun caaltuu irraa fudhattee ergi caaltuu irraa abbaa manaa fudhattee booda caaltuutti immoo qoricha waa tokko gochuun maaliif barbaachise? Dhugaa rabbi ani ko mujittiin kun bakka jechuun waan badaa hojjettullee abbaa manaa caaltuu irraa fudhattullee jireenya caaltuu diigdullee caaltummaa barbaree obaasti ka jedhu caaltuutti baay'ee takka aaree dhugaa rabbi garuu edaa ilmi namaa kun bar jiraachuu bakeeyyuu hin jaalatu dhugaa rabbi kanuma ati ka isaan nyaanne kanuma ati ka isaan hin dhugne akkasumatti si jibba bar amma talli kun ka irraa fudhattee irsa ka waan feegot maal gochuuf immoo qoricha itti fiddee amma akka isaan wal jibban immoo maaliif gooti dhugaa rabbi mee warri waan kana gootanii keessaafuu ergi abbaa manaa namarraa fudhattanii kaatanii booda dhiisaa sirriitti hin godhina bakka sirriin keessan sin keessa gadi haa jigu sirriin keessan sirrii jechuun afaan arabaatiin xeerii jechuudha xeerii keessan gadi haa jigu dhugaa rabbi maa sirrii namatti qo'e maal sin go'e qo'e amma dalli kun kana barbaree miti kana hin gadhiisiin iyyuu caaltu gaabbi amma sakaleessa gadhiisii iyyuu hin gadhiisii erga akkas godhettee dhugaa rabbi. Ani ko namuma jabduu namuma bakka hin jiraame bakka akkamitti dhiifama gaafachuu akkamittiin caaltuu daffartee jedheetanii malee maal gochuuf sirriitti gooti sirriin ishee keessa dhaabatiin sirriin ishee lafarra gadaa jiru dhugaa rabbi maal gochuuf itti gochuu dhaqxasii dhugaa rabbi nama aarsituu hin talle ani mataan kun viidiyoo caaltuu har'a dhaggeeffadhe akka abidda itti gubadhe maal jechuudha maal jechuudha ayyuu maal gochuuf waan kana gochuu dhaqxeetti maal ishee fayyadaa ayyuu indee jara wal jibbisiisu irri haga afurii akka fuudhu shari'aan akka eeyyamu hin beekti bar bakka jarammoo akka walitti naquu akka inni ijoollee isaa mucaa isaa jibbu immoo gochuu maaltu taasise as sagalicha dhaggeeffattanii sin sagalee kaleessa ka caaltuun fidde dhugaa rabbi har'a dhaggeeffanne ani kaleessa sagalicha hindee ani caaltummaa akkas garaa jabaatti jedha maali kuni dhugaa rabbi ka jechuun ka abbaa manaa fudhatturra kan ammoo akka isaan wal jibbaniin godha habiibtii dafii sagalee kanaa deebisii qoricha akkasitti fudhee dhaqeen siruma ani jedhe bar siruma masaanuun dhiifama nama gaafattu mana dhufte eessaa baatee jedhe bar jechuun mucattiin kun faashinii addunyaa irra hin jirre fiddee bar dhiifama naaf godhe caaltii hindee edaa ati balaaf dhaqxee balaan si qabatee ookee. Ani ko araaraaf agite sii gaddee bar kaleessa sii gaddee caaltuu moonnee kiyyarraa jaaladhu kana arrabsee kaleessa maaliif hiitii maaliif garaftii maaliif azabdi ilma namaa maaliif barbaree obaastii bakka hin gahaa maaf hin gadhiiftuu jedhee sirra gore habiibti edaa atoo caaltuu akka isaa wal jibbani qoricha kee fudhattee agte sama xonqolaa keetii fudhattee sammuu kitti gitaatti xonqolamu warrummaan namatti xonqoltan fayyaan qabdanii. Ndawum namni namatti noqqolu umni isaan turu bara umarratti yookaan kadhattuu ta'e karaarra ta'a yookaan immoo jireenya jalaa cabarbarata dhugaa rabbiin namoota baay'ee argaa oola kan yeroo jalqabaaf jireenyi isaanii gaarii ta'e umarratti immoo jalaa gangaratee ka xonqolaan deemina maal ishee fi godhama kun haadha manaa fi abbaa manaa akka gargar baanan akkas gootu dhugaa rabbi kana barbaree luka ishee keessa gadi naqiyyuu dhugaa rabbi afaan ishee bichaayyuu miti kana dhugaa rabbi. Afaan isheetti bichaa miti kana wanti isheetti naqii fi barbare dhugaa rabbi barbaree baxabbadii caaltu mintoshite caaltu dhugaa rabbi kanaaf ufteetti taanaa ammoo oh my god itti xiqqaate dhugaa rabbi maal gochuuf obboleetti isheetti bar caaltuu illee soo beekte indee qoy isin uummanni kun akka oromummaa ka jedhan sana hin beektanii moo ka uummanni oromoon dhiiga tokko lafee tokko jedhanii hin beektanii qoysi maal walirratti deebitanii waan hin taane walirratti hojjettu dhugaa rabbii nama aarsu bareedo tokko
amma intalli kun caaltuun illee intala Oromoo isheen kun illee intala Oromoo Muktaar illee ilma Oromoo maal gochuuf gidduu isaaniitti waan kana moo isheen diina biraarraa uftee Muktaaritti heerumte kan isaanii addaan baasettu indee dhugaa rabbii maali bakka argisiin tokko taatanii dhiigni keessan tokko barsiin Oromoon erga abbaa manaa walirraa fudhattee seenaa walitti araarama yoo araarama baattaa mana keessan jiraadha kasi jiraachisu jaarsa keessanii indee amma ka isiniin horatu jara kana lama Muktaari as deeme achi deeme yoo dhabe simmintoo illee guure isin jiraachifata bakka isin maal akkanaa qoricha walitti baattan dhugaa rabbii maal gochuuf qorichitti geessise amma kun intalli fayyaa qabdi dhugaa rabbii fayyaa qabdi fayyaan qabdu bara indee abbaa manaa nama tokko ergi hattanii yookaas immoo ergi fudhattanii booda haadha manaa ishee jalqabaatti akka inni ishee jibbuun godhaa deemee isheetti qoricha kennaa yookaas immoo deemee isheetti qoricha dibaa akka isaan wal jibbaniif haala akkasii mijeeffatina isiniin fayyadu isiniin fayyadu jarri yoo rabbi addaan baafnellee himaa walitti hafanii himaa walitti araaraman guyyaa tokko osooti xonqolaa miti lafa galabbattee walitti xoroqqolsiisaa bulte himaa walitti deebi'an dhugaa rabbii indee nama ajaa'ibdi dhugaa rabbii akkamittiin hinumaa sagalee namaaf rikoordi bagarraa fuute silkii illee dhugaa rabbii jechuun yeroo baay'ee namoonni caaltuu kan akka gowwaa wayiitti ilaalu beektanii akka namuma waan dubbannee tokkootiitti maal beekta amma namoonni tokko yoo amala qabaatanii tasgabbaahaniituma rabbumaan ganama tasgabbooftuma ishee uume akka gowwaa wayiitti ilaalame beekta keessaaf gara keenya kanatti Oromoon kun namni tokko yoo calje isaaniif gowwaadha. Garuu namni tokko yoo dubbatee isa akkasii jaalata namni keenya beekta bakka nama iyyuu wayii isa akka beekaa wayiitti ilaalu nama iyyaa oolu akka beekaa wayiitti ilaalu bakka isa namni sun immoo waan takkan beeku bara afaaniin malee nama afaaniin iyyaa oolu sirriitti jaalatan bakka ati maa goota namni calje sun garuu bakka waan takkan beeku amma caaltuun talli kun akka isheen gowwaa doofa wayii caaltuu waan takkan beeknetti ilaalti bara garuu gowwittii sanatu kama tuffatam sanatu qabee barbaree ishee baasa jechuun rabbii yoo namni sitti duulellee guyyuma tokko diina kee fidee harka gasha agartanii diina akka inni itti fidee harka gashe dhugaa rabbii caaltuun kun miskiina bara waan miskiina taateef osoo isheen bakkee keessa yookaas immoo ala keessa hin deemin yookaas immoo barbaacha kan intala kanaa hin deemin rabbiin fidee harka isheetti xophu yaa rabbitti diina keenya akkasuma guyyaa tokko fidee harka keenya xophu dhugaa rabbii keessaafuu diina kiyya yaa rabbi guyyuma tokko akkuma caaltuutti fidde xophu godhe fiddiima xophu narra godhe dhugaa rabbi arraba ishee muree yaachisaa ta'an afaa taate barbareetti godhe dhugaa rabbi biyyee ishee ayyaata dhugaan seenaan gara laafetti arraba kutu aturuu wanti kutu jechuun namoota wal lolan namoota akkasii yoo ilaalu baga goota ijaa malee ammasoo namni anaan qabeenyi kee hundi waa ati qabdu hundi waa ati qabdu bakka injiraan uffata kee kana sirraa baafatanii sirraa fudhatanii waa takka godhi jedhanii hin godhani baay'ee takka garaa laafa dhugaa rabbi akka afaaniin iyyusanitti hin fakkaate kanaaf baran bakkalees osuma caaltuu jaaladhu ishee kanillee maa barbaree obaaste kan hin jiru kanaaf maaliif yoo uni wal jaalannee tokkummaa qabaanne waan gaarii wayiiti dhugaa rabbi jechuun garuu isin akkasitti hin yaaddan intaloon akkasitti yaaddu waa'ee jaalalaa miti waa'ee tokkummaa miti isheen bakka Muktaariin fudheeraa isaaniin immoo addaan baasaa akkasitti kaate indee Muktaar kee fudhatte kalaas murtaan Muktaarii ergi manatti galfatte ishee kana barbaadde waa tokko gochuun dirqama kee miti jechuudha jechuun abbaa manaa tokko ergi hattanii yookaas immoo ergi fudhattanii kaatanii manatti gashitanii booda haadha manaa ishee jalqabaa akka isheen ijoollee ishee waa taatu yaalii irratti hin godhina sababiinsa namni suni ergisi bira gahee bakka keeka ergi ta'ee karaa hedduutiin qabachuu dandeessa ishee sana caalaa cidaatii godhachuu dandeessa nyaata ishee sana caalaa hojjechuu dandeessa karaa hedduutiin ofitti qabachuu dandeessa innuu gaafa sana waan ati ishee caalteef ishee jibbee siin jaalataa jechuudha karaa gabaabaa akkas godhaa malee deemtanii qoricha itti dibdanii waa tokko gootanii isheellee ijoollee isheerraa waajibajii gochuun kun waan gaarii miti dhugaa rabbi baga itti cabsite caaltu gobus.